እስኪወለድ እኔ ብዙ ነገር ነው ማጣው ትዳሬ ተበጠበጠት ልጆቼን ላጣ ነው እኔ ብዙ ህይወቴ ሊመሰቃቀል ነው እስኪወለድ እኔ መሞት አለብኝ እንዴ አሁን ትናገሪያለሽ የናሂ ልጅ አይደለም ብለሽ ትናገሪያለሽ ትናገሪያለሽ እረፍ ስለ አርሰማ እጅ ገምና ዱረ ቦቺ ጀዳ ኦሮሞን የሮ መማኩ fakkeessuudhaaf yookaan immoo dhugaa ofii deebi'ee dhoksuudhaaf jecha dhugaa jirtu dubbadhu daa'imti ati garaadhaa qabdu kiyyaa miti jedha jechuudha Naahiin har'as wanta haaraa fidatee dhufe ashamaa harka fuudhee nagaa waaqayyoo bakka jirtetti isin yaa baay'atu hordoftoota fi kabajamtoota koo warri mana kootti faaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan mana kootti makamaa warroonni dura turtan immoo laayikii gochuudhaan sheer gochuudhaan na bira dhaabbadhaa isiniin jedha. Egaa akkuma kaleessa viidiyoo Wubiyyee fi Naahii ilmoo faafii biraa qabu yookaan immoo ilmoo faafiin garaadhaa qabdu kiyya jedhee amanee jira Naahiin jedhee viidiyoo hojjedhee nama hedduudha koomentii jalatti Naahiin kanan godhu sobdaa wantoota akkasii dubbatan jechuudha. Egaa hundi keessanuu hin beektanii hundi keenya gara sooshaal miidiyaa kana yoo dhufnu dhugaa jiru dubbachuun akkuma jiruttis ta'ee waan hin jirres immoo haasa'uun nama tokko bira ni jira jechuudha. Egaa guyyaa har'aa immoo akkuma seensa irratti agartanii akkuma ijaanis laaltanii Naahiin bakka seenu gara itti seenu bitaa mirga garagaru boolla isa fudhatu dhabeeti faafii amansiisuuf yookaan immoo faafii akka ishiin ilmoo kana kan keetii miti kan abbaa manaa kootiiti jettee dubbattu ishii dirqamsiisaa jira jechuudha. Maaliif ilmoo isaa dhabee haadha manaa isaatiin adda bahee bultii isaa an isa nama qannaasisu nama hedduudhaaf barumsa ta'e fakkeenya ta'e sana sooshaal miidiyaadhaan jaalala baratamee too gara bultiitti jijjiirame sana dhabe waan ta'eef har'a garuu kana deebi'e. Yeroo tokkos fakkeessuun jireenya keessattis faayidaa qaba jedhee yaadu. Sababni isaa fakkeessuun yeroodhaaf si fayyada malee haga dhumaa si wajjiniin ta'u waan ta'eef jechuudha. Har'a gaa faafiin akkuma isin agartanii abbaa manaa ishiitis ta'ee Naahis ta'ee akkasumas immoo Soolee yaamtee dhuftee jechuudha har'a mana isheetitti. Gaafa isaan yaamtu kana yookaan immoo gaafa hunda isaanii walitti yaamtu kana maal jettiini gidduu kanatti kan miidhamee baazawee abbaa manaa faafii isa dhugaadha jechuudha. Abbaan manaa faafii inni dhugaa kan kee yookaan immoo kan Naahiti jedhee hin amanne ilmoon kan kiyya ilmoo kiyya garaatti baatti jedhee amanee jechuudha. Har'a garuu inni waa lama dhabee yookaan haadha manaa isaatiitti nafne yookaan ilmoo isaatiitti nafne yookaan dhugaan arganne waa lama dhabee jechuudha. Har'a Naahiin akkuma jalqaba irratti agartanii amanuu qabda ilmoo kiyyaa miti yookaan immoo anaa miti kan ati ulfoofte anaa fi miti. Ani bultii kiyya diiguufan deema ijoollee kiyya dhabuufan deema waan ta'eef dirqama haadha manaa kiyyatti himuu qabdaa jedha jechuudha. Maaliif har'a dubbiin lubbuutti yookaan immoo jechi lubbuudhaan qabatu itti dhufnaan waan ta'eef jechuudha. Faafinis immoo takkan ba'e gadi bahee nama fuuldura dhaabachuun gadi bahee uummata fuuldura dhaabadhee ilmoon garaadhaa qabu kan Naahiti jechuun anaaf waan xiqqishuu miti. Lubbuu lama baadhee maafin soba. Kanaaf aanan ulfaa siifii jetti. Gaafa abbaa manaa ishii bira dhaabbattee too saayikooloojiin abbaa manaa ishii ni miidhamette siyyaan isheen garuu walitti dhufeenya yookaan immoo jaalala Naahii wajjin jalqabuu feete qofa jechuudha kan ishiin hordofte. Naahiin cannaqamullee dhiphatullee mataan illee dhukkubu dhuma isaatirra garuu amanuun isaa hin oollee jechuudha. Gidduu kanatti immoo faafis miti Naahis miti abbaa manaa faafii isa dhugaas miti kan miidhame Wubiyyeedha jechuudha. Dhuguma dubbachuudhaaf maaliif Wubiyyeen Naahii fi Wubiyyeen qormaata hedduu keessa darbanii bu'aa bahii hedduu keessa darbaniiti kan isaan as gahan kan isaan guyyaa har'aa kana gahanii yaa ta'u malee hamma sa'aatii kanaatitti ijoollee isaa qabdee bultii ishee kabajjee warroota guyyaa guyyaadhaan itti dhufuun hundaan keessummeessitee isa hunda dandamattee dhaabbattee ammayyuu bultii ishiitirraa abdiin kunnee jechuudha. Amma garuu parsantii 100 keessaa parsantii 95 irra ga'e. Yoo xiqqaate parsantii 5 qofa tafa bultiin isaanii diigamuudhaaf jechuudha. Isas immoo dhugaa faafii fi Naahii gidduu jiru rabbitu beeka. Ilmi namaa arraba amma dubbatu beeka malee keessa namaa waliin beeku. Keessa namaa garuu kan beeku rabbii qofa. Kana yoon siniin jedhu maaliifi faafini abbaa manaa osoo qabdu dhuguma Naahirraayis yoo ulfoofte yookaan immoo daa'imti kun kan Naahii yoo ta'e kidduu kanatti kan miidhamu irra deddeebi'ee maaliin jechuudha Wubiyyeedha jechuudha. Hedduu garaa nama nyaatti dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e
asitti isheen lubbuu lamaan jirti yookaan immoo iyyuu ilmoo garaadhaa qabdi jedhee itti faraduun illee natti ulfaatu badii kan qabu gidduu kanatti faafidha. Maalis yoo ta'e walitti bu'iinsi Wubiyyee fi Naahii ji'a 5 almost ji'a 5 ji'a 6 dura walitti bu'iin Wubiyyee fi Naahii sababa faafiti. Abbaa manaa kiyya ture birrii na nyaate jetteeti kan isheen dhuftee Wubiyyee fi Naahii walitti buustee jechuudha. Gidduu sanitti garuu gara laafummaadhaan Naahii Wubiyyee fi Naahii walitti bu'anii Naahiin immoo faafii wajjin deeme. Isheen amma akka dhugaa baastee himattutti sa'aatii sani yookaan immoo yeroo sani yeroon anii fi ati ilmoo walirraa horanne jettiin jechuudha. Kanaaf dhugaan kun ani hin beeku. Kinoo Naahiin akkuma agartanii hin moromaa jechuudha. Ilmoo kiyya miti. Garuu dhumarra Naahiin amanee fudhatee jechuudha. Sini galee amanee fudhate. Kanaafuu gidduu kanatti dhuguma sa'aatii Wubiyyee fi faafii wal lolan yookaan immoo Naahii fi Wubiyyeen balaa faafiitii walitti bu'anis yoo ta'e isaan lamaantu beeka akkuma siniin jedhe. Isaan lamaanii fi Rabbidha kan gidduu isaanii jiru. Kana siniin jechuun kiyya kana gochuun kiyya maaliif irra deddeebi'ee dubbii qabdi yookaan immoo balleessa kan qabu faafidha kanan jedhu ijoolleen kun bultii qabaachuu isaanii ni beekti. Haadha manaa fi abbaa manaa isaanii ta'uu isaanii ni beekti. Ilmoo walitti horachuu ni beekti. Even Naahiin kanan godhu odoo Naahiin qarshii ishee yookaan maallaqa ishee nyaate seeraan gaafattee yookaan immoo Wubiyyeedhaan mari'attee gaafattee birrii kana fudhachuu qabdu osoo dhuguma ta'eyyuu garuu isheen karaa isheen ittiin Naahii fi Wubiyyee adda baaftu barbaadde jechuudha. Yeruma san sa'aatii san erga gara jireenya isaaniitti dhuftee jeeqxee haga har'aa Wubiyyee fi Naahiin tokko ta'anii wajjin jiraachuu hin dandeenye jechuudha. Soo maal siniin jechuufani yeroo hundaayyuu bultii namaa keessatti namni sadaffaa yoo jidduu seenee bal'achaa deema. Wal jibbiinsa heddummaataa deema malee jaalalli heddummaataan deemu. Kanaaf amma sinii danda'ame jaalala keessan yookaan immoo bultii keessan nama lamaan isin lamaan qofatti Waaqayyo qofa galchitanii isin lamaan qofa keessatti furuun dirqama yookaan immoo furuun barbaachisaadha jedhee yaada. Kanaaf kabajamtoota jaalatamtoota koo keessattuu yeroo hundaan dubbadha bultii yookaan walitti dhufeenya Wubiyyee fi Naahii keessa barumsa guddaa argattanii ammas immoo yoo dhugumas Naahiin akkuma amane kanas godhe Waaqayyo hundumaafuu kadhadha yookaanis immoo Naahii fi Wubiyyeen akka tokko ta'anii jireenya isaanii tilmaamanii jireenya isaanii tokko taasisan Rabbi kadhadhaa fi isiniin jedha. Viidiyoon kiyya guyyaarraa kana fakkaata. Viidiyoo biraatiin immoo hanga walitti deemnutti nagaatti naa turaa. Guddaa isin kabaja guddaa isin jaalala hordoftoota jaalatamtoota kabajamtoota koo viidiyoo xumuraa ilaaladha. Kanas isiniin jedha. Viidiyoo biraatiin walitti deemina laayik naa godha ፕሊዝ isiniin jedha galatooma. ባይ ባይ። ለምንድን ነው የምታጣይ? ለምንድን ነው ከትዳሬ የምታለያይ? እንዴ ለምንድን ሰላሜን ማሰጭ ፋፊ? እኔ በሰላም ነው የለብኝም። ምን አይነት ሰው ነሽ? ቆይ ምን ማለት ነው? ምን ማለት ነው? የኔ ልጅ አለመሆኑን እያወቅሽ ምን እያደረግሽ ነው? ምን እያደረግሽ ነው? ያንተ መጡ ምን ማለት ነው? የኔ ልጅ ነው አይደለም አይደለ? ለኔ ያረጋሽው አይደለም አይደለ? የኔ ልጅ አልሆነው እንዴት ነው ማሳድገው? እኔ ምን ማለት እንዴት ነው ማሳድገው? ስለዚህ ለምን ትዳሬን እኔ እፈልጋለሁ? ለምንድን ነው ከህይወቴ ማትወጪው አንቺ? በቃ ከህይወቴ ውጪልኝ። እንደዚህ ስላልክ እኮ ምንም የሚቀየር ነገር የለም። ሰማኸኝ አይደለ? በቃ መውጣት አለብሽ ከህይወቴ። የሚችል ነገር ነው መመርመር የሚችል ነገር ነው። ያኔ እዛ ደረጃ ምን አዳረሰን ፋፊ? ያኔ ምን ልትሆን ነው? እስኪ ወለድ ምን አዳረሰን ፋፊ? ያኔ ምን ልትሆን ነው? በቃ ከህይወቴ ውጪ ራቂልኝ። አርቅም። በቃ ራቂ ከህይወቴ። እኔ ሰላሜን ስጭኝ እንጂ ያኔ ህይወት በሰላም ልኑርበት ፋፊ። እንዴ ያኔ ህይወት አይደለም ወይ? ያንቺ ህይወት ነው። እኔ ከለከልኩሽ ህይወትሽን መኖር ትችያለሽ ትችያለሽ። እኔ ምን ህይወቴን ልኑርበት? በቃ ለምን እኔ አመመኝ እኮ አመመኝ ፋፊ። ደከመኝ ድክም ነው ያለኝ። ደከመኝ። ኃላፊነትህን አሁንም ቢሆን ትወጣለህ። የምን ኃላፊነት ፋፊ? ኃላፊነትህን የኔ ነው ልጁ የኔ ነው ልጅ። ያንተ ነው። እንዴት አድርጌ ነው ያስረገዝኩሽ ፋፊ? በየት በኩል ያስረገዝኩሽ? እሱንም እንትን ማለት እኔ ራሴን ጠብቄ የምኖር ሰው ነኝ ፋፊ። ኧረ ተው እሺ። በየት በኩል ነው ያስረገዝኩሽ? እኔ ንገሪኝ። ይኸውልህ ማስረጃ ስጪኝ ፋፊ። ማስረጃ ስጪኝ። አሁን ስጪኝ። ተወልዶ አይደለም አሁን ስጪኝ ፋፊ። እስኪ ወለድ እኔ ብዙ ነገር ነው ማጣው። ትዳሬ ተበጠበጠት። ልጆቼን ላጣ ነው። እኔ ብዙ ህይወቴ ሊመሰቃቀል ነው። እስኪ ወለድ እኔ መሞት አለብኝ እንዴ? አሁን ማስረጃ ስጪኝ። እኔ ነኝ ያስረገዝኩሽ? አዎ አንተ ነህ። ኧረ ተይ ፋፊ። ኧረ በፈጣሪ ምንም ይኸውልህ እዚህ ጋር ማስመሰል አያስፈልግም። የምታስመስለውን ነገር አቁመህ እኔ አላስመስልም። እኔ አስመሳይ አይደለሁም። የኔ ልጅ ቢሆን እኮ ነው እቀበላለሁ። ግን ደግሞ ከትዳሬ ውጪ መውጣ ሰው አይደለሁም ፋፊ።
ቤት በኩል ነው እየተዋወቅን አይምሮ ደንዝዞ ነው ካንቺ ጋር የወጣው። ለምንድን ነው እንደዚህ የምንሸዋወደው? ከኔ ጋር ጭራሽ ለመሸዋወድ ይደከመኝ ፋፊ። እኔ ትዳሬ ናፍቆኛል ፋፊ። ይሄንን ማድረግ የነበረብህ እኮ መጀመሪያ ይሄን ነበር ማሰብ የነበረብህ፣ አሁን አይደለም። ሁሌ ዝም ምን መስሎ ነበር? ቆይ ሁሌ ዝም ምን መስሎ ነበር? ምን ለምቸኩሽ? ቆይ ለምቸኩዩ? ብዙ ነገር እኮ አብረን ማስተካከል እንችላለን ፋፊ። ቆይ ስሚኝ፣ እሺ ቆይ ስሚኝ። ምንም ቢሆን እንድትሸውደኝ አልፈልግም። ሰማኝ አይደለም? በቃ እንድታታልለኝ አልፈልግም። እኔ አላታልልሽ። ልጅ ነሽ እንዴ? ኃላፊነት እስካሁን እኮ ነው ዝም ያልኩት እኮ በቃ ነገሮችን ያስተካክላል ብዬ እኮ ነው። አንተ ግን ጭራሽ እየጮክብኝ እንኳን ልታስተካክል ጭራሽ እኔን ጥፋተኛ እያረክ ነው። ራሴ ለምንም ይኸውልህ አሁንም ቢሆን ማስተካከል ያለብን ነገር አስተካክል። እኔ ጓደኛሽ አይደለም? እኔስ ማን ይዘንልኝ እንዴ? እኔስ ማን ነው የሚያዝንልኝ? ፋፊ እኔና አንቺ በክፉ በደጉ አልተገናኘንም፣ አብረን አልበላንም፣ አብረን አልጠጣንም ፋፊ